Amma taballoo irrattis ilmaan sanis gartee alaamaa keessa jiranii mitiire. Wannummaan balloo gartee amma eega sheeka bira dheeyxee ta gartee amma dawaan fidde san hangam takka abdachiisaadha. Haala isin mudate hunda dhugaa sheekatti himtu hangam takka abdachiisaa. Oolmee gartee har'a bultii eda bultanii fi gartee amma dhimmuma gartee amma furmaateetii fi dhimma ballootii wal qabatee jechuudha. Wanni silaa abdii namatti horu ka gartee akka adawwiin teenya tun hin gammanne nu goosisu mee maali silaa? Wanni godhee waan taaziyaa san Rabbi rahmataa godhuuf obboleessa keenya Rahmataa godhu obboleessa keenya kadhabne santu mashquula nu godhe. Namoonni hedduun gaa'essa biraa dhabamtee, namoonni amma keessaa illee na dubbise, maammee akkuma kaleessa furmaatii hojii dhaabbatte, akkuma kaleessa jawaadii hojii dhaabbatte, rabbii jii obboleessa akiraa cinaa dhaabbadhuu naan jedhanii namoonni hedduun kana dubbisees ni jira. Haa galatoomanii. Anis gaa dubbiin jabduun dhufnaan hin beeke. Furmaatiin hoggaa akkana taate. Gama tokkoon ni dhaareewu. Sajawaadiin kun hoggu cufa furmaatuma tana galaafachaa oola. Eega gartee gaa akkamitti isiif dura dabarsanii hogee kaanii bar kaa bar viidiyoo san hoggaan akkas ilaale isiin akkas ta'uu san garraan numaan jibbee hooma kanaa hoggu cufa gartee hooma namni godhee fi kana laalleetuma booyumaa fi rakkinnummaan keenya dubbachaa ooluun dadhabee. Ajjatiinsa kopheedhaan gubbaa ajjatta irratti kaakkitti akkas taate. Hadiiris akkasuma ta'e bara. Hayyee. Tasan duraa ta'uun garree bara halkan lama maal bakka san jirraa miti. Bar wooma kana wanti akka waan gartee kaarabaan elektiriikni irra jiru harkuma kanaa si hollatu bakka san waan san hin facaasu hin fuudhu yoo ta'etti. Waan akkam fide usii jarri kun amma. Sa yeroo mara homaadhaan fidanii hoo. Saba maaltiin beekaa waan katabamu imaa waan shookii adii gartee bilaaboordi irra wayiin kataban saniin deemaa waan maal ta'e. Shookaadhaani ularratti katabu jira akkanatti gabbaata gaa ati dhiisuu didde obboleessa kiyyaa fi hedduu dhaabbatuu didde rakkoo. Bishaan taaliilaa Balloomaa. Bishaan taaliilaa tuggaatti ni canuuf. Yaaboo obboleessa kiyya dubbiin san mee irraan tana gaa. Wanni taaddaatti jika. Ee taaddaati. Ayata rabbii wanni caalaan jirtu waa hundaa ol maqaa rabbiitii fi ayata rabbiitii caalaa irra ijaazaa waa hunda hikmaas qaba. Tasaanii daqiiqumaaf yeroodhaaf guyyaa jiran jiraa miti. Nama godhuu keessatti qooda qabaattu malee itti galmaas hin gahanii. Garuu balloon ittiin godhamne beektu amma. Balloon bara akka gadi hin baane xaaqaas akka harkaan hin qabanne gartee. Eewwa amma wooma san irraa cabsanii wanna san gartee achirraa buqqaasuu danda'uudha. Dawaa gaa kalee fi dheengaddaas itti gootan dhugaanumaan harka. Garuu eega dheeyxanii sheekitichatti himtanii gartee waa hallee dhugaa viidiyoodhaas garsiiftan ta'arraa tun irra wayyaa ta'uun ooltu. Ammoo dhugaadha beeltilleen hamtuudha. Booda dubbiin kun booda ijoollee daa'imaa dura jira. Dhugaadha ilmaan sanii nama mararanii saboo uummanni kun uummatuma akkamii abbaleessu. Mee daa'imni san dili qaba. Daa'imni san maal isaan godhe? Ka barbaadan balloodhaami. Daa'ima maal waliin azzaban? Akka namni achi waa ol kennuu hin dandeenye nyaata mana keessatti hin kennineef irratti godhanii mana xaaqan naannaa harkaan qabataan laalaa kun olaa xaaqaa jira san lafaan tumtu laalaa jee harka irra oofa wayii itti kataba xaaqaa sanatti harkaan deemuu hin dandeessu. Amma furmaata akkam gootanii galchine? Ileedaa amman kaanee? Furmaateen hin kaane. Duboo. Haalli siidaa akkam egaa? Haalli isiidhaati amma akkam jeetu asii namaan kumaa agartu. Keessaa utaalte jechuudha. Qoonqoo nyaattu hin dhuydu. Duba dubbiin akkanaatun akkam egaa? Kaan ichitti akka qoonqoon ol hin seenne godhan. Tan isii immoo eeguu basana eegdeetuma. Isii immoo akka nyaattee hin dhuyne. Ni yaana bas ni yaana itti furmaateen ni yaana irra xiyyeeffatti. Eessa? Beeku aanaa fi balloodhaa fi Umarii fi Zakkoo hojii ni yaana nuyi itti. Eessa bakkitti yaantu? Bakka kana addaan hin baafne ee taphatti. Achis dheengadda muka bira dheenee amma isiin eessa dheenee? Daansii irra taphachuu Daansii jirti kam? furmaateen shaggooyyii taphachiisuu eegalanii. Subhaanallah. A'uuzu billaahi mina shayxaani. Dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Amma duba dubbii furmaatee tanoo sheekticha. Ta furmaateedhaa itti himeen siin jee barammaa horacha hin dhufa miilaan qoricha bal'oodhaa sanis fuudheetumaan walumaanuu viidiyoo agarsiisee uuma akkana jiranii kaan na fayya qaba waa ittiin godhamne akka inni mana keessaa gadi hin baane akka inni nama gabbee namni isatti ol hin seenne godhanii jiranii isaa fi daa'ima fala askanniidhaa jenneeni. Nama ammaan tana nama 235 lakkaa'ee beeka nama hanqa kana gaggeessu malee. Eenyu jaa? Sheetichi bara akka namaatiin maqaa markeessaa sun seente gartee miti. Nama kana gaggeessu malee halaala irraa Gaafa keetii sanuu haa tafitti. Noolii baafatanii Maaliif hin geessine, maa akkas goone kan uummanni jiru beeki. Guyyaa meeqa baallama nu qabeetu haa boodarraa alhamdulillah akkasitti wanni taaneef ammas gaa dirqamaa beekta. Furmaateen amma yaa Jawaadii wanni takka hin jiru ni beekta. Namummaan gartee jireenya kee kana keessatti utubaa siitee furmaateen tun guyyaa ati gartee jarri akkas si godhe akka isiin sirra taate. Hanga ati dhiiga irraa lolaaftee gartee dhiigni keessan ittiin dhagahamne qabu. Asii dura gartee wanni jechaa ture Jawaadee cabsuudhaaf, Jawaadee akkaataan itti cabsan, Jawaadee ajjeesuun barbaadan. Jiruudhaan Jawaadee ajjeesuu barbaadan. Goflaa Jawaadee cabsuu barbaadan. Miila Jawaadee cabsuu barbaadan. Duguggura lafee duudaa Jawaadee cabsuu barbaadan. Kanuma kaayyoon isaa. Akkaaniif naaf furmaata ilmoo tokko irraa hin arganne. Olii gad nu oofee nu araaraaseetuma furmaateen if jibbitee maraattee jiruu isii keessaa utaaltee akka deemtu. Garuu ni beektaa Jawaadee wanti takka beekuu qabdu. Si galtee? Ilmi namaa kun nama dadhaba abbaa fadhee utaanaan. Nama Rabbi obsa, nama Rabbi gartee obsa kanneef malee. Ammoo Obsa fitachiisuma jira. Eega Rabbiiti. Si galtee? Ilmi namaa hanga danda'u wal cinaa dhaabbata. Akkasuma hojii akka haadha mana ofii namni namaa ta'u hin jiru beeka. Maame bareedu jettee Rabbiin dhalaatni hoggaanii fi hundi isiidhaa hoggaa deemtu ijaaba uffattee, fooxaa diree uffattee hoggaa deemtu hundi raazuma fakkaattee ijaanii beeku. Ammoo cinaa akkamatti alatti naashida si fakkaatti. Naashida fakkaatti. Raaziya fakkaatti. Jabattee deemtee miti. Hoggoo manatti ol galtee, ol galfattee, gaa'elummaadhaan waliin seentanii manatti ol galchite naashidaa fi raaziyaa adda baafattaa beeki. Obsaa fi obsa dhabeeyyummaa takka adda baafattaa. Waan taateef furmaateen akkaan irraa eegee ol taate akkaataa itti duraan naa himaa turan. Isaa isiidhaas isiidhaas takka takka hoggaanii fi waan isin dabarsitees yaadadhee isiidhaas qoradhee lallaalu bifa kana ni taati jeen eenyeen. Rabbiin umrii haa dheeressu, Rabbi fayyaa itti haa ta'u. Yaada muraada isiidhaa Rabbiin haa guutuu fi guutuu akka boqonnaa dhorkee jira mucaan kuni. Akka isiin boqonnaa takka hin godhanne, hafuura akka hin baafanne, akka aaran galfanne, jilba akka hin cabsanne. Eega dhaabbatte gadi hin taa'inii baabaa gattaa. Eega dhaabbatte gadi hin taa'in, eega teessee ol hin kaa'inii gartee. Amiin godha. Ayyee. Garuu kun hundi mokkoraa beektaa, mokkoruma Rabbiin nama qormaata kana keessatti isinis waliin nuus waliin qormaatu jira. Warra qormaata bahu Rabbi nu haa godhu. Ni godha qormaata isaanii akkasumas hin jirtu qormaanni. Itti godhan jechuunis gartee nama kana hanga fedha yoo dhamaasanii Rabbi wajjin jiru beektaa. Rabbiin waan wajjin jirreef inshaallah ni fayyiti. Mee wanni nama abdachiisu, fakkeenyaaf oolmee gartee har'a bultii eda bultanii fi gartee amma dhimmuma gartee amma furmaateetii fi dhimma bal'ootii wal qabatee jechuudha. Wanni silaa abdii namatti horu ka gartee akka adawwiin teenya tun hin gammanne nu goosisu mee maali silaa? Wanni abdii nu godhu jirti haala gartee adeemsa fayyaa isaanii kanarratti? Alhamdulillah, jajjabina keenyaa fi gammachuu teenya malee gadda keenya wanta keenya ol baafneetis hin dubbannu. Jara kana durattis, jara iblis kanattis wanti nus hin jirtu. Maalis wanti abdannu alhamdulillah rabbil aalamiin. Alhamdulillah rabbil aalamiin jechuun waan guddoodha. Galanni kasaati. Galanni kan isaati. Aduun tuni dandeettii fi beekumsa isaatiin baatee seenti. Dukkanti dhuftee ifni dhufaa beeka. واختلاف الليل والنهار san. Akkasii furmaateen bas keessa keessa dhufa. Achitti barbaadnettee eeguma kaatee wanta kaa duraa keessaa qabu tokkoo fi kanaas ka ayataalee quraana akka keessaa qabnu jira. Keessa kaayee fuunfachiisee alhamdulillah. Nama dichaaf yeroo inni. Maali maali maaltu maal ta'e akkami jetteetuma bas baay'ee baay'ifattee fidee. Jawaade, summiin summiidha beektaa. Siiriin siin jedhan siirii. Bayyanachuunii fi wayyaa'uunii fi fayyuun addaa qabadhu taa'e. Haala fayyaa keetirra waan mudate ni beeku. Galtee nama dagachiisuu fi hoggaan waan takka takkatti godhan akka nama wayyaa'ee fakkaatti. Akka namni gartee deemee. Yaala kana gartee hatattamaan jala deemee yaala kana hin barbaannee fi hin tattaafanne. Si galte akka gartee abdii si kutachiisan akkana si godhan beektaa? Wanni hin bartan si gaadhafadheef gaa dhugaadha. Inshaallah amma waliin itti tarkaanfanna. Fayyaa furmaateetis inshaallah. Ka waliinuu arginu ta'a. Amma taballoo irrattis ilmaan sanis gartee alaamaa keessa jiranii mitiire. Wannummaan balloo gartee amma eega sheeka bira dheeyxee ta gartee amma dawaan fidde san hangam takka abdachiisaadha. Haala isin mudate hunda dhugaa sheekatti himtu hangam takka abdachiisa. Maaliif namni kun hanga jiraatu qabaa beeku. Isteeppiin isinii kan naa jaabeeta. Ayyee. Yoon dhaqe ni dhaqeetii raawuu dhaabbadhaa jee. Amma immoo qorichiniin kalee sii kanne bifa akkami. Laaleeti akkasii miti bakka akkas akkas gootee miti jijjiiramni isaa ta'u ulfinni isaa ta'u dawwa san irratti hanqam takka wanta ta'e hin agarsiise ittiin hima. Inni kun isa kaan wal adda isa irra bareedaadha. Hoodhaadhaa kana jeeti akkasitti nukan. Takalee itti gootan fooyyee fiddee furmaata galaafattee maal fooyyee fiddee jira. Ati hanqa tokko lakkisaniis akkasitti wanta qabdu wayyaa isanis. Xiqqoo wayyaa. Eera bakki wayyaadha. Nuun rifaatuudhaaf maaragaa fi kana tasgabbummaan qabne addan baafatin malee. Wayyaan eegaa harkaan wayyaan beeku. Fuula itti facaasee isii laaffattee lafa ciisu jiru. Fuula facaasee gurbaa sanittis facaasee fuulaan dhiqee fi irra naqee matarra naqee wanta godhe furmaata nu hojjettee mana kana dhuftee bara. Irratti mana galchinii bara. Galuu dadhabdee turte. Amma taballoodhaaf furmaanni siidhaa maali masila? Maal Taballoodhaa moo? Hojii Taballoodhaa xaaqaa sanittis dheenyee akka akkaataa itti xaaqaa sanirraa itti hulaa san itti bannuu fi kanarratti insha Allah. Qorichichi kan yoo hojii. Yaalii goona jechuudha. Yaalii goonamee rabbiin nu Yoo rabbiin nu jaase. Kanaaf daawwattoota keenya haalli keessa jiru kana fakkaata. Maalirra ooltanii furmaateen maaliif jettanii fayyiti. Du'aayiidhaas godhaa fi rabbi gartee dawaadhaas qorichaas rabbi keessaa kaa'u jechaadha. Taammaas bal'oodhaatis gaa fuuldura ammatti bobba'uudhaaf yaana bobbaa milkii isin haa godhu nujaadha. Du'aayiidhaan nu cinaa dhaabbadha. Maaliif jennaan rabbi malee homaa hin qabnu. Nasaraan keenya nu gargaaraan keenya rabbi waan ta'eef suniifuu warra rabbiin cinaa dhaabbate rabbi nu haa godhu obboleettii teenyaas rabbi nu haa fayyisu inshaallah. Bobbaan gartee gama qorichasiitis eegalamee jira. Wanni tun waan badduudha waan akka laafutti gartee gaa wanni taanii miti. Lubbuullee hanga lubbuutti deemti. Ammoo rabbiin lubbuu rabbiin baafne abbaan fedhen baasu jaanii. Obboleessi keenya immoo bal'oon ilmaan xixiqqaadhaa wajji bakka sanitti akka miidhamu gara jabeenya ilma namaa laalime. Ilmaan dilii hin qabne kara biyyuu irraan gaafan. Suniif inshaallah sunis gartee gaa waliin tarkaanfanna waan qabannee dhufnu isiniif ta'a.